فيديو guyyaa har'aa keessatti telegram keessan keessa osoo hin beekin telegram qofa fayyadamuudhaan akkamittiin akka maallaqa hojjechuu dandeessan kan isinitti agarsiisudha. Namoota telegram fayyadamtan hundaaf appilikeeshinii osoo tokko yoo hin barbaadin akkasumallee weebsaayitii kamiyyuu keessa osoo hin seenin telegram keessan irraa qofa bootii fayyadamuudhaan akkamittiin akka maallaqa hojjettan kan isinitti agarsiisudha jechuudha. Viidiyoo kana like gochuudhaan eegalaa maatii channel keenya warra hin taane immoo subscribe gochuun maatii channel keenya ta'a. Yeroo hundumaa viidiyoowwan akkasii gadi argattaniif gatii isin fayyaduuf subscribe gochuu hin dagatina. Amma kallattumaan gara viidiyootti isin dabarsa. Jalqaba maal gootu gara telegram appilikeeshinii keessanii dhuftu sana booda kiyyaa maltiimiidiyaa jettanii haala kanaatiin searchii inni gootu jechuudha. Erga kiyyaa maltiimiidiyaa jettanii haala kanaan searchii gootanii booddee barreeffama kana hin argattu bootii wayii tokko as kana isiniif kaa'een jira jechuudha. Bootii sanarratti maal gootu al tokko kilik ni gootu jechuudha. Yeroo isin kilik gootan haala kanaatiin isiniif dhufa gara gadiitiin maal gootu start kan jedhu jira. Start kan jedhu irratti maal gootu al tokko ni tuqxu jechuudha. Kana booddee haala kanaatiin isiniif dhufa yogguu isin jalqaba seentan adsii wayii isinirra ni fida. Haganni adsii kana isinirra fide bakka kanatti mallattoo x haganni isiniif fidutti obsaan eegdu. Sana booddee mallattoo x haala kanaatiin isiniif fide x gootanii duubatti ni deebitu jechuudha. Kana booddee erga haala kanaatiin dhuftanii booddee fiichariin isaa akkana fakkaata. Haala kanaatiin isiniif ni dhufa. Redeem promo code kan jedhu bakka kana jira. Isa eessaatti akka argattan isinitti agarsiisa jechuudha. Jalqaba yeroo santan kun bakka kanatti taaksiiwwan garaa garaa ni qaba. Chaanalii isaanii join gochuudhaan koinii 20 isiniif laata. Chaanaloota garaa garaa ni qabu. Maal gootu bakka kanatti mallattoo xiyyaa isiniif kaa'amee jiru irratti al tokko ni tuqxu. Sana booddee chaanalii isiniif dhufu join ni gootu jechuudha. Sana booddee gara bootiitti deebi'uudhaan sekendii kana haga inni xumurutti obsaan eegdu. Sana booddee claim ni gootu jechuudha. Amma kun haala kanaatiin dhufee jira. Baalaansii kiyya bakka kanarraa ilaaluu dandeessu. Baalaansiin kiyya 0dha. Claim ni gootu jechuudha. Amma claim dinaan jedhee jira. Baalaansiin kiyyas koinii 20 naaf kennee jira jechuudha. Ammallee chaanalii kan biraa bakka kana jira. Isarratti seenuudhaan join gootanii chaanaloota inni achitti isiniif kaa'u hunda isaanii join gootanii maal gootu koinii keessan claim ni godhattu jechuudha. Kun akkuma argitan taaksota bakka kana jiran hunduma isaanii hojjedheemman koinii 65 irra ga'een jira. Amma kun koinii 7 claim yeroo godhu koinii 72 irra naaf gahee jira jechuudha. Kan biraan maaltu jira gara gadiitiin mallattoo viidiyoo kan ofirraa qabdu ni jirti. Ishii keessa seenuudhaan taaksiiwwan garaa garaa bakka kanatti isiniif ni kenna. Fakkeenyaaf watch and earn kan jedhu bakka kana jira. Ishii irratti watch yeroo gootan koinii 30 isiniif ni kenna jechuudha. Haala kanaatiin seentanii koinii hunduma isaayyuu bakka kanatti walitti qabachuu ni dandeessu jechuudha. Sanarraan kan hafe maaltu jira bakka kanatti mallattoo namaa kan qabu bakka kana jira. Isarratti al tokko tuquudhaan seentu. Isarratti yeroo seentan maaltu jira invitation code tu jira yookiin immoo invitation link isiniif ni kenna jechuudha. Invite friends jedha. Bakka kanatti nama meeqa akka affeertan bakka kanatti isiniif ni kaa'a nama affeeruudhaan koinii argattu. Yogguu isin nama affeertan koinii bakka kanatti yeroo namoonni isin ittiin seentan yeroo isaan seenan yookiin immoo namoonni isin affeertan yeroo isaan seenan taaksiiwwan garaa garaa hojjetan bakka kanatti koinii isiniif ida'aa deema. Sana booddee maal gootu bakka kanatti claim ni gootu jechuudha. Akkana akkaawuntii haaraa baneenan seeneera. Akkaawuntii kiyya isa durattiin hojjechaa jiruun seenee kan isinitti agarsiisu ta'a jechuudha. Bakka kanatti kun copy invite link kan jedhu jira. Ishii kana copy gochuudhaan namootaaf share gochuu ni dandeessu. Yoo barbaadan immoo share via telegram kan jedhu jira. Isarratti al tokko tuquudhaan kallattumaan telegram irratti akka inni share isiniif godhu gochuu ni dandeessu jechuudha. Kan biraa maaltu jira giveawaywan yookiin immoo kennaawwan garaa garaa ni jira. Top referaliif kan ta'an jechuudha. Fakkeenyaaf amma bakka kanatti nama kana yoo argitan namoota 1367 affeera jira. USDT 1500 kan argatu ta'a jechuudha. Inni lammaffaarra jiru kun immoo nama 1000 affeera jira. Nama 824 affeera jira. Koin yookiin immoo USDT 1000 kan argatu ta'a jechuudha. Inni sadaffaarra jiru kun immoo akkuma argitan kun gaasha'u jira. Nama Itoophiyaawidha yookiin immoo nama biyya keenyaati. Nama 596 affeera jira. USDT 750 kan argatu ta'a jechuudha. Haala kanaatiin hanga nama 10tti bakka kana jira. Namoota 11tii qabanii hanga sadarkaa 20tti warra jiraniif koinii yookiin immoo USDT 250 kan hiran ta'a jechuudha. Namoota 21ffaarraa qabanii yookiin sadarkaa 21ffaarraa qabanii hanga 100tti jiraniif ammoo maaltu kennama USDT 100tu isaaniif kennama jechuudha. Haala kanaatiin seentanii nama baay'ee affeertanii irraatii argachuu ni dandeessu jechuudha. Bakka kanatti kun akkuma argitan warning jedhee fake invites are not allowed. Yaani invite fake ta'an yookiin immoo namoota fake ta'an yookiin multiple account fayyadamtanii yeroo seentan isiniif hin lakkaa'u yookiin immoo eeyyamamaa miti jechaa jiru. Kana booddee maaltu jira bakka kana mallattoo waalitii kan qabu jira. Isarra seentanii maal gochuu dandeessu koinii walitti qabatan karaa doolaaraatiin yookiin immoo karaa USDTtiin irraa baafachuu dandeessu jechuudha. Kana gochuun maaltu isinirraa barbaachisa jalqaba connect wallet kan jedhu jira. Isarratti al tokko ni tuqxu. Bakka kanatti inter USDT Polygon wallet address kan jedhu jira. USDT keessan kan Polygon connect irratti gootu jechuudha. Fakkeenyaaf akkamittiin akka argattan isinitti agarsiisa. Keessaa baheetiin gara
C-wallet kiyya deemen isinitti argisiisa jechuudha. namoonni baay'een keessan C-wallet ni qabdu jedhee yaada. Namoonni C-wallet hin qabne immoo akkamittiin akka C-wallet banattan yeroo darbe viidiyoo hojjedheen jira. Sarraa ilaaltanii banachuu ni dandeessu. C-wallet keessan keessa erga seentanii booddee gara gadiitiin receive kan jedhu bakka kana jira. Isarratti al tokko ni tuqxu. Kana booddee USDT jedhee bakka kana networkiin immoo TRC20 tu jira. Isarratti al tokko tuquudhaan maaltu jijjiirtu Polygon kan jedhu bakka kana jira. Isarratti al tokko tuquudhaan Polygon itti jijjiirtu. Sana booddee maal gootu adreesii bakka kanaatti isiniif kennee jira. Adreesii keessan koppii godhachuudhaan gara Telegram keessanitti ni deebitu jechuudha. Gara Telegram keessanitti erga deebitanii booddee bakka kanaatti al tokko gadi qabdanii taa'uudhaan paste ni gootu jechuudha. Kun akkuma argitan haala kanaatiin paste isiniif ta'a. Sana booddee save wallet kan jedhu jira. Isarratti tuqxanii save godhachuu ni dandeessu. Akkasumallee namoonni Trust wallet qabdan Trust wallet irraa fiduu dandeessu. Namoonni Binance qabdan Binance irraa kan barbaadan irraa yutaanan fiddanii connect irratti gochuu ni dandeessu. Sana booddee kallatumaan USDT keessan baafachuu dandeessu jechuudha. USDT keessan immoo kan isin baafattan coinii 200 irra gaafa geessan jechuudha. Coinii 200 irra gahuuf baay'ee tokko salphaadha. Jalqaba kun bakka kanaatti akkuma argitan seentanii taaksota kana hojjechuutu isinirraa eegama jechuudha. Lammaffatti immoo bakka kana seentanii namootaaf liinkii keessan share gochuudhaan yeroo namni liinkii keessaniitiin share godhate yookiin immoo yeroo namni liinkii keessaniitiin isiniif seenu maal godhaa coiniiwwan isiniif gatii lakkaa'uuf yookiin coiniiwwan gatii isiniif dabalaa deemuuf coinii sanaatiin baafachuu ni dandeessu jechuudha. Amma immoo maaliin godhaa gara Telegiraamii kiyya isa normaaliidhaan yookiin immoo isa ittiin hojjechaa jiru irraatiin seenetiin kan isinitti argisiisu ta'a jechuudha. Namoota affeera kun akkuma argitan bakka kanaa coinii 2600 nan qaba jechuudha. Bakka kanaatti immoo coinii ani qabu coinii 620 nan qaba. Taaksota bakka kanaatti seenee taaksota hojjechuu nan danda'a. Taaksonni bakka kana jiru. Taaksota kana hojjedheen coinii kiyyas nan dabaladha jechuudha. Argan coinii kiyya dabaladhee booddee xumurarra immoo akkamittiin akka baasu isinitti argisiisa jechuudha. Coinii kana fudhachuuf maal gootu al tokko waacho kan jedhu irratti qofa ni tuqxu. Irra tuqxanii maseentu inni coinii sana yookiin immoo inni sekoondii isiniif lakkaa'a bakka gaddiitiin kun akkuma argitan sekoondii lakkaa'u qaba. Sekoondii sana gaafa xumuru ofii isaa duubatti isiniif deebi'a. Isin maal gochuu dandeessu yeroo sana coinii isaas ofumaa isiniif dabala claim ni godhattu jechuudha. Kanaan alammoo akkamittiin akka baastan isinitti nan agarsiisa. Gara gadiitiin bakka kana bakka mallattoo walletii qabu ni dhuftu baasuudhaaf. Haga barbaadan baasuu ni dandeessu. Walletii keessan erga takkaa connect gootaniiti. Amma baalaansiin kiyya coinii 620 dha. Referral keessa seenetiin ishii kana claim nan godha. Kun coinii 3222 naaf ta'ee jira jechuudha. Gara walletii kiyyaatti deebi'eetiin withdraw kan jedhu bakka kana jira. Isarratti al tokko tuquudhaan okay kan jedhu bakka kana jira. Isarratti al tokko nan tuqa jechuudha. Kun gara sana booddee gara gadiitiin akkuma argitan processing naan jechaa jira. Bakka kanaatti kun complete naan jedheera. Yeroo lama irraa baase yeroo lamaan saayuu complete naan jedhee jira. Lamaan saayuu immoo seeneen isinitti nan agarsiisa. Bakka kanatti USDT tokko 0.106 bakka kanatti immoo 0.17 baaseen jira. Trust wallet irratti jechuudha. Kan ani baase Trust wallet kiyya keessa seeneen isinitti argisiisa jechuudha. Trust wallet kiyya keessa seenee kun akkuma argitan transfer jedhee yeroo tokko 0.106 yeroo tokko immoo 0.1732 kun bakka kanaatti akkuma argitan wal cinaa qabdanii ilaaluu ni dandeessu jechuudha. Bakka kanaatti kun akkuma argitan 0.1732 dha. Kun bakka kanas immoo ilaaluu ni dandeessu 0.1732 dha. Bakka kana 0.10 bakka kanallee 0.0164 complete ta'ee naaf ergamee jira jechuudha. Kun immoo processing haga sa'aatii 24 turuu danda'a. Haga inni turutti obsaan ni eegdu jechuudha. Viidiyoo kanarratti haala kanaatiin hojjettanii baafachuu ni dandeessu. Kan viidiyoo kana isiniif hojjedheef immoo namoonni baay'een keessan karaa keessas viidiyoo isaanuuf hojjedhu akkaataan isaanuuf hin galle gatii jettaniif isiniif hojjedhe jechuudha. Viidiyoon kun isinitti tole yeroo ta'e immoo like gochuu hin dagatina. Waan isiniif hin galle jiraate immoo koomentii jalatti naaf barreessa. Isiniif hin deebisa achuma jalatti gaafii keessan isiniif nan deebisa. Yookaan immoo Telegram kiyya irratti seentanii Telegram irraan waan barbaadan na gaafachuu dandeessu. Viidiyoon kun isinitti tole yeroo ta'e like gochuu hin dagatina. Maatii chaanala keenya warra hin taane subscribe gochuun maatii chaanala keenya taasisan jedha. Viidiyoo biraatiin nama walitti deebinutti